Rahmaan Rahiim. Fachuudha jennaan bara. Viidiyoo waraabaan jira. Shoof. Shoof. 750,000 nyaata. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Kanneen YouTube channel kiyyaaf haaraa taatan subscribe godhaa, like godhaa. Maaltu harka isin dhukkubsa? Harka isin dhukkubsaa, share godhaa. Har'a immoo akkuma isiniin jedhee jiru waa'ee COC ilaallatee seera haaraa jijjiirame isiniin dabarsa. Lammaffaa immoo TikTok irraa akka maallaqni argamu beektuu marrajaa kanaa isinii kennuu barbaada. YouTube irraa maallaqni argama. Ma'aruufa kun TikTok irraa isa akkasi maallaqni argamu tartiiba tokko tokko isinii hima. Waa'ee COC dura isinii buuse kee. Akkam jirtu, kabajamtoota hordoftoota Riyoo Shaafii? YouTube channel kana yeroo hedduu asirratti waan isin hima, yeroo hedduu YouTube channel kun subscribe isaa 100,000 guutuu hin dandeenye. Waggaa 10 guunne bara waggaa 10 walaakin ammallee akka namni jibbureef hin bare, walaakin ammoo akka yaadutti, akka yaada kiyyaatti namni naa himatu, namni naa jibbu malee, wallaahi takkaa qalbii kootiin, onnee kootiin jechuun qalbii koo beektaa miti, qalbii afaan arabaatii, onnee yaani afaan oromootiin maal jedhamas ta'u libbii miti, onnee bakka, yaani onnee kootiin takka waan hin taane namaa dabarsa. Soba tokkoon asirratti sobee maallaqa irraa argadhe jedhee hin beeku. Wallaahi al'aazim, dhugaa rabbii dubbachuudhaaf. Walaakin ammoo namni keenya hasuud, yaani keessan qulqullaa'u namni keenya. Isiniif galeera miti? Kanaafuu ati dhugaadhumaan deemi, rabbiin si gargaara isin jecha. Obboleewwan gama TikTokii maallaqni akka itti irraa argama jechuutti hin dabarfatini. Duraan dursa COC'n sisteemni isaa inuma jijjiirama, guyyuma guyyaan sisteemni isaa jijjiirama, guyyuma guyyaan jijjiirama. Walaakin ammoo yeroo hedduu waa'ee dookumentii COC kana sababa COC bittaa kana, amma fakkeenyaaf COC bittaa hogga jennu garaagarummaan isaa dhaqanii guyyaa 21 taa'anii barachuu baqayyi namni COC bitata. Bitachuu fakkeenyaaf 10,000 bitatu, 20,000 fa'aa bitama jedhani egaa yeroo ammaan hin beeku akka jedhani. 20,000 biteetiyyi dhaqee tun baratiin onlaayinii irratti bitatee dabarfata. Inni gurguru eenyunni? Inni COC kana online godhu eenyunni? Inni birrii kana fudhatu eenyunni? Inni asiin barsiisu eenyu? Shuuf! Shuuf! Intinaadha. Maali, kubbaa bakka akkuma kubbaa asii jarumatu naannessa marii jarumatu zoorsisa, jarumatu zoorsisa, inni gurguratu jaruma. Walaakin ammoo mootummaan sisteema kana yeroo hedduu irra deddeebi'ee cufuu dadhabeeti, dadhabaniiti ilaal, sisteema kana dadhabaniiti akka godhan dhabaniiti ilaal. Yeroo tokko maabaraawwii fidaa, warri dookumentii caantan maabaraawwii fidaa jedhaa turanii. Maabaraawwii jechuun yaani dookumentii isaa warra mootummaa bira geessu, dookumentii isaa warra amma ejensoon jechuun dookumentii isaa fuudhanii mootummaatti geessanii nama kana abaluu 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 fidaa jedhanii maqaa himan, jarri hin beekanii online irratti waan ta'e jennaan. Fakkeenyaaf har'a Kadijaan deemtetti, Maakidaan deemtetti, Xaaliboon Maammadoon deemeera miti, kan nama arfan kanaa geessanii agarsiisanii fudhanii deebi'uudha. Tayyib, isa dhiisanii ammoo jedduudhaanii biiroo ituma nam tokko hin beekin irraan bahanii biiroo dhaqanii meera dookumentiin abaluu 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 jedhanii maqaa tarreetti godhanii gaafatani. Namni sana hin qabne ammoo biiroon sun cufamaa hidhamaa ture. Kun hunduu darbee amma immoo, bismillahirrahmanirrahiim. Amma immoo sadii saniitiyye yaa boshattoo dibachuun keenya tu hafee jiraata. Allahu akbar. Inna Allaha ghafurur rahim. Allahu akbar, Allahu akbar. Mee barreeffadheen kaagaa yaa jedhe keenya. Shuf, addunyaa akkuma kana galaa cinqii qabdi. Shittoo biifachuudha jennaan bara niisu. Ayyoo lubbuun kiyya baay'uu namaa khayrii dabarsu niisu. Kun kunumti sheexaana. Mee anu asin taala maaltu gad darbe mee? Kuntu maal? Isii ijoollee bira taate jarri keenya. Allahu akbar. Mee maaltu gallatti kaase kana? Subhanallah, shittoo dibachuudha jennaani obboleewwan ifaanaa godhaati. Obboleewwan erga akkas jedhanii booda amma immoo dookumentii orjinaala sana utuu. Documentii original sana bootaa godhanii fi achirratti online irratti bootaa godhanii fi documentii original akkas maxxansitee online ta'uu qaba wajjiniin. Sana ta'uu baannaan ammoo, hello. Waalaikum assalam warahmatullah. Viidiyoo waraabaara? Viidiyoo waraabaan jira? Xiqqoo ture si deebisu? Eessa? Tayyib, qoy egaa kaameeraa irra jira beektaa, wanta haasa'u si deebisuu hin danda'u. Asii nu eessa sil biiroo eessa sil? Aha, ijoollee fedhanii fa'i documentii. Achii miti kaadha koo barra. Bakka inni itti waame malee achii miti barra. Sun wal ilaallatu sanaan. Bakka inni itti si waam dhaqi jedhiin malee achii miti ishee. Ishi. Dhiifama gaa obboleewwan kiyyaa. Akkasitti documentii bootaa tolchanii documentii achirratti documentiis labour ID sana achumatti caanta. Sana ta'uu baannaan ammoo salaam alaikum. Ishuun ta'uu deemuun hin jiru bakka. Documentiidhaan hin caantu tana fidii nama sobuu shawwaduun hin jiru amma. Achumarratti caantaa, yoo achirratti caante dabarfatte, yoo originalan ta'e fudhate, yoo originalan taane immoo salaam alaikum, achumatti hafta. Shuf, systema kanatu bahe jechuudha amma. Obboleewwan, erga kana jenne, waa'ee COC erga isinitti himee booda gama biraatiin deebi'a. TikTokiin maallaqa akka kaffalu ni beektanii. Fakkeenya yoo isinii kaasee, gurbicha Afrikaa sanaa kaabbaa moo kaabbuu jedhu sana, Allahumma salli, maqaa isaa iyyuu gadhee, gurbaan sun baatii tokkotti $750,000 argata. Addunyaa irratti tokkoffaadha inni. Walaakin ammoo tokkoffummaa isaa qofa osoo hin taane, inni tokkummaa tokkinaa isaa qofa osoo hin taane, garaagarummaa inni ummataan qabu, addunyaa kanarratti nama otuu sagaleen hin dubbatin, nama otuu sagaleedhaan hin dubbatin hordoftoota 162,068,000 waan akkasii natti fakkaata, 4.4 qabu. Likeii immoo biliyoonaan qaba, biliyoona ammasii hin taane, search godhee ilaalu jechi. Biliyoona ammasii hin taane malee biliyoonaan qaba. Gurbaan kun addunyaa irratti followersii namni isaa ol qabaatu addunyaa irratti maal tokkoffaa isa godhe? Gurbaan kun takkaa sagaleen bahee dubbataa? Fakkeenyaaf mee viidiyoo tokko isin agarsiisa. Fakkeenya la'ani namni hin beekne hin jiru, viidiyoo isaa gurbicha kana isin agarsiisa. Ji'atti damoozii inni TikTokii irraa nyaatu $750,750. Afrikaadha, gurbaa gurraacha hin beektan kun, ilaalaa viidiyoo isaa mee fakkeenyaaf. Kahab, maqaan isaa Kahab. Ilaalaa viidiyoo isaa, argaa argaa. Shoof. Kun hojiidha amma hojjetee nyaataadha kan argaa laa. Shoof, hojii Allah. Irja'u wada Allah yaa jamaa. Argi. Ilaa amma dhufe gaala, argaa laa. Argaa dhufe laa amma. Dhufe laa, argaa dhufe laa. Yoo. Dhufe kun. Yoo. Agartanii miti argaa laa. Makiinaa keessa jira. Maal godhe amma, agartanii miti argaa laa. Mataa sana hojjetu namichi kun. Yoo. Beltii achitti dhuun maaliif? Shoof. Hojii isaa ilaaltee hin beektan miti, beekas agarsiisaadha yaa'anii. Shoof. Akkanatti qollofama barriin. Kan beltiidhaan ulaa hidhuu geesse maal? Beltii kan hojiin isaa asitti laxxafatama. Yoo asitti qollofama. Ilaala. Argaa. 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 Yoo achi kana qollofatta malee jarri sun beekaatii, yoo beekaa maal godhanii, beltii makiinaatiin ulaa qollofanii, ulaa kana qollofanii kan akkatti banan wallaalan. Inni immoo maali, qulfii argaa hin jirtu, inni si kana tuqee agarsiise, beltiin kanatti taa'a malee ulaa isaa jedhe. Shuf, kun hojiidha. Hojiidha kun. Daqiiqaa tokko keessa viidiyoo jedhe waraaban, garuu ji'atti $750,000 nyaata. 750,000 afurii nyaata jechuudha. Afrikaa gurraacha kana. TikTokiin akkanatti kaffalan addunyaa irratti ol tokkoffaa isa godhe, nama takkaa otoo akka kooti kana bababababa jedhee waa namaa dabarsee waan adda addaa hojjeteetu jedhee yoo ta'u, shoof shoof. Anamma asirratti jechuudha akka yaadutti, wallaahi takkaa soba tokko dubbachuu hin fedhu. Waan akkana ajandaa guuree namaa waan adda addaa akkanatti deemaa, akkanatti ta'a, akkanatti ka'a, wanni akkanaa kun karaa kana yoo dhaqxan, asii yoo deemtan kontaa galtanii, asiin immoo deemtan kanaan sirrii isa kana achiin inni maal laafisa nyaatanaa gara kana goraa. Yeroo hunda waa argataa jira, waa baasii faayidaa. Isin YouTube irraa subscribe, like gootanii naanii akka maallaqa arganne yoo natti kuttanii. Shuuf, akkasitti TikTokiin maallaqa namaa kaffala jechuudha. Inni kun nama takka arrabaan hin dubbatin. Xabaan yeroo hedduu wanneen kana isiniif daddabarsuu fi waa'ee akka warra TikTokii irraa maallaqa nyaatu kana isinii garuu dhiisuu danda'a. Isaan maallaqa hojjetatee YouTube irraa isaan nutti fayyadamuuf nu ilaallaan jettu. Shuuf, sammuu dhiphina sammuu. Wallaahi sanaa miti. Rabbiin gaafa nama milkeessu waan xiqqoo irraa gurbaan kun algira amma yoo akkanatti akkana garagalchitee ila akkanatti keessee miti, fakkeenyaaf akkanatti keessee miti, kan inni immoo dhufee tiyyee inni kun waa tokko mul'isaara gurraacha. Akkanatti kaa'ame tiyyee kanuma kala. Kanuma. Xabaan fakkeenyaaf amma shittoo kana tokko fuudhee tanaan godha. Inni immoo dhufee maal godha? Calmee taa'ee. Jedha. Bakka shuf, hojii rabbi akka duudaa jechuudha. Kanaan beekamtii argatee addunyaa irratti tokkoffaa ta'uu danda'e. $750,000 nyaata kun hojjetti. Rabbiin akka hin seeneen, akka isin hin beekneen, akkuma mucaa kana isin itti gallakkisu rabbiin duniyaa. Doolaarri lakka Afrikaa keessa ciisaatti jechuudha. Nu bira qabu malee Afrikaa keessa ciisaatti. Tolutti bu'ee. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.